ibiddaan isin cuubaa afuraan bishaaniif ibiddaan isin cuubaa jedhee guyyaadhaaf bishaan duwwaadhaa miti afura qulqulluun cuubamtuu ibidda waaqayyootiin cuubamtuu waaqayyo isa kana hin godha galanniniif ulfinni isaaf haa ta'u kiitiin amantaa baane ani maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa afura qulqulluudhaan si cuuba. Man kalaba aduna araba shan kalaba dina asuta adina araba adunya ashan kalaba adu waaqayyo guddaadha faarfannaadhaan waaqayyoon galateeffadhaa'u Allah jalqabe galmeen isaa galmee jireenyaa irratti barreera maqaa haarawaan waamameera Yesuus bara baraan guddaadha ililleedha. Kalicha onjabu Yesus Kristos isa nama ta'ee dhalate isa du'ee du'a ka'e isa amma mirga abbaa jiru isa deebee dhufu ilma waaqayyoo akka ta'e garaa guutuu keetiin amanteetta eeyyee amaneera jedheera amma maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa afura qulqulluutiin Yesus Kristos isa nama ta'ee dhalate isa du'ee du'a ka'e isa deebee amma isa mirga abbaa jiru isa deebee mul'atu ilma waaqayyoo akka ta'e garaa kee guutuudhaan amanteetta maal jette eeyyee amaneera jette amma maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa afura qulqulluudhaan si cuuba. Tuba aduna araba shan kalabadini arebe oli adunia remensi adu Kedani vinjadu, kabuako tayedun kabama.